Abduseedha. Asliinis obboleessa kooti. Fatiyaanis obboleettii kooti. Live irra nooliyaan sa'aatii 6 guutuu mucaasa Somaalilaanditti hidhamee murteen du'aatti murtaa'eefan iyyaa oole. Tokkoffaa irratti baga Rabbiin mucaa kee si fayyise. Amma moo? Amma moo? Dhageeffadhu kaa Mubaarak. Mubaarak, dhagahi, dhagahi, dhagahi. Ilaa, ani wallaahi jechuun waan godhe godhe jedha, waan hin goone hin goone. Ila, haati warraa kee Bal waliin jennee wanni ana qabsiise laa dhaggeeffadhaa. Kaan gadi ba'ee nama sodaadhe yookiin immoo nama achi hin dubbanne. Kaan gadi ba'ee Asliitu qabsiise jedha, kaan jinniitu qabsiise jedha, kaan Addusee qabsiise jedha, kaan Fatihaa qabsiise jedha. No. Gidduu jalaa ture jedhama. Ittuma mul'adhu bakka dantaa jalaatiin hin dhiisee isatti yeroo 5, 6, 7, 8 bilbilaan natti cuccufa. Booda Abduseen achi teessee, "Kottu jabaadhuutii," naan jedhe. Ahaa, dubbiin jabduu taati jedheen fiigee manaa bahee jechuudha. Dadhabeen jira, uffatuma kanaan hin jira, yaadattu. Minaan bishaan hin jenne. Anaa waa nyaachuu ka'ee Abduseen, "Jabaadhu, kottu," naan jedhe. Achi jira. Fiigeen naqe. Yeroo naqu dhuguma ijoolleen jijjiiruu, Asliinis miira keessa galee aaree jira. "Asliin," jedheen, dhaqee harka isaa qabe. Akkasitti jechuudha. "Asliin," jedheen. "Please. Feetu na waraani. Feetu na kabali. Feetu na rukuti. Waan barbaadde na godhi. Dogoggora hin taane keessa galuu kee hin barbaadu. Maal ta'u siriyaa kootii wajjin nyaannee dhumneerra. Kanatuma naa kaasee na fidee, Aslii, dhiisii hin gallaa," jedheen qabee haga ta'e na hojii socho'eera. Haga ijoollee didaa ture xiqqootii na hojii socho'eera. Kana gidduutti poolisni dhufe. Yeroo poolisni dhufu Aslii harka qabatee kute. Yeroo inni kutu obbolaa kootii lamman jaraayyuu tarii seeratti himate natti fakkaata. Allahu alam, hin beeku. Abbaa waame hin beeku. Waan ani hin beekne irraa naasa'u. Achumaan poolisicha, "Hin qabdu," jedhee, nama tokkoyyuu. "Nan qabaa, na jalaa dabii," jedhe. Nam tokko. Hin deemtuu jedhani. Obboleessa kooti. Isin sunis obboleettii kooti. Yoo nama biraa qabuu dhuftes kun sin laallatu, keessaa ba'iin jedheeni. Dhugaa Rabbii dubbachuudhaaf yeroo sanaa fi dhugaa namaa dhossuun hin ta'u. Kabajanaa godhatee na duuka socho'eera Asliin. Maaliifan dhosse, isin waan barbaaddan jedha. Na wajjin socho'eera. Ka'e jennaan, kottu jennaan. Haga ta'e na wajjin deemeera. Sheexanicha poolisicha abbaa waame hin beeku ala. Na gidduutti dhufeera, wakabaa keessa galeera, poolisiin dhufee bakka bixi kaasee. Bal waliin jennee wanni ana qabsiise laa dhaggeeffadhaa. Kaan gadi ba'ee nama sodaadhe yookiin immoo nama achi hin dubbanne. Kaan gadi ba'ee Asliitu qabsiise jedha, kaan jinniitu qabsiise jedha, kaan Addusee qabsiise jedha, kaan Fatihaa qabsiise jedha. No. Gidduu galeen achumaan poolisichi na darbate. Ana isa beektanu aarii hin danda'an. Abbaa barbaade yoo ta'e maa abbaa koo faadha koo waan darbe obsan qaba. Kanaafan namarraa dhiyeessee jiraadha. Namichi uffata uffateera, reediyoo qaba, shugguxii qaba, ofirraa na darbate. Yeroo inni ofirraa na darbatu Asliinis jira, reediinis jira, namni hundiyyuu jira. Yeroo inni ofirraa na darbatu natti dhaga'ameera. Tokkoffaa, waraqata ittiin nama qabuu dhufte fidiin jedheen. Lammaffaa, ati seera qabeessaa mitiin jedheen. Na darbachuus na rukutus mirga qabdu jedheen anis ofirraa darbadhe. Kun dogoggora guddaadha. Abbaa biyyaa miti. Nama seeraa miti. Military harkaan qabuu miti. Akkana qabuunu kan ji'a 6, ji'a 7 biyya keenyatti nama hiisisu nan beeka. Miira keessa galee aaree yeroo inni na darbatu jaarsummaa tun walakkaarra jiruutu na darbatu anis ofirraa darbeera. Kun dhugaa jirtu. Maaliif dabarsa? Maaf haqa namaa dabsara? Kan gadi ba'ee Aslii Mubaarakiin qabsiise laa, dhugaa irratti na deeggara. Kijiba irratti na deeggara, dhiifama manaa godha. Naaf aartanii dhugaa irratti naa aaraa. No. Wallahi zulmiin jaalladhu biyya duniyaa irra jiraadhe. Haga xurii keessaa wala Aslii wala jinnii immoo eenyuun akka hin sodaanne quba qabaadha. Eenyuun immoo sodaadhu. Hin dubbadhu gadi ba'ee eenyuun sodaadhu naamin dhufee na darbannaan ofirraa darbadhe, kanaan dura isinitti himeera. Nama akkas natti bu'e danda'ee hin dhiisu. Hadhaa miti, duruma jechuudha. Cumaan na darbate anis fuudhee darbadheeni. Kana gidduutti Allahu Akbar jedhe ka biyya koo keessatti jedhe Rabbituu na hambise. Masroonni achirra dhaabatanii jiran jechuudha. Uubaan kun eessaa ba'e poolisiin keenya jedhe maaloodhaa jedhanii daddachaafatanii agalatoomu poolisichi harkatti kaateenaa na kaa'ee hoolaa. Nam tokko tokko waan isin barreessaa jirtan argaan jira ijji koo badaa jaamaa miti. Asliin na dha'e jedhee maqaan balleessu yookiin na qabsiise jedhee maqaan balleessu. Dhugaan dhugaa Rabbiiti. Bor gaafan du'e hadha Oromoo asliitu na qabsiise wayyoo woo jechuu nan danda'an. Nama 5,000 naaf iddoo aslii abaaraa bultu. Abaarsi immoo dhaqee bakka biraa qabata. Dhageessanii. Bor immoo kee waraabbadhaatiin sobduu maaloo. Bakki asliin balleesse balleessa dogoggora seenaa hojjete hin jira. Itti dhufna isa. Sana booda dhugaa argadhu Abdii Muktaar argaan jira komentii hundayyuu. Sana booda wanni ta'e Abdii Muktaaris hin jira hundinuu hin jira. Wallaahi kanuma mee gadi ba'anii soba jedhan eenyunu. Achumaan poolisichaan na darbannaan an obsan qabu jedhan biyya namaa ta'uu nan beeka. Waraqaa cittoo kan hin qabnes nan beeka. Isin galee dhimma waraqaa kootii yeroo biraa dubbanna. Tun badii tokko hin qabaatin awwaa hunda ni madhu. Utuu isiniitii gadi baatanii Oromoota akkas na godhe maqaa Oromootiin akkas na godhame jettu miti hin dubbanne. Waraqaa kana hin qabne hadhaa miti duri. Eeyyeen waraqaa cittuu qabuan. Waraqaan biyya kana keessatti hin jiran eenyuun hin dhossoon. Isin galee waraqaan biyya eeyyama biyya kana keessatti jiran hin qabu. Gara mootummaa kanaatiin ani waan ta'e taasifadhee gatiin nama beekuuf jiraataa irraa. Du'aayii keessanii hin jiraadhe malee waraqaa kana hin qabne hadhatu hin ta'in amata 3 yoo. Waraqaa yoo inni hin qabu, waraqaa maalii hin qabu, Rabbii koo na jiraachisa. Amantanii amanuu baattanii yaadattoota Feesbuukii ture. Obboleessuma kootiin. Obboleessuma koo saba koo kanan jedhu ni waraqaan kiyya na jalaa. Kana yeroo biraa dubbachuu wayyuu ree. Ajandaa kan biraatiin waraqaan qabu. Sana mana hidhaa dhaqee galee poolisichi kaatee naannatti kaatee harkatti akka hattuu jechuudha geessee hidhaa na galchee wayyalaa duubaa naa wayyalaa. Namni na rukutee galuurra duuba hin filadhu. Waan abbaan biyyaa sun qabee warra qabuu dhufes dhiisee ana qofa qabee dhaqee hidhaatti na darbate kana gidduutti ijoolleen dhufanii si baasifnaa maali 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 jennaan lakki nan baasisinaan jedhani. Yoon galee biyya abbaa kootiin gala. Yoon du'es akkan du'e nam tokko na baasisuu irratti hojjetinaan jedhani yeroo tokkootiin hin kadhatinaa nam tokko naan kadhatinaa. Seeraan ala dhufee na darbate ofirraan darbadhe difaan nafsee nama kun lubbuu koo hambifachuuf darbadhe jedheera. Sana booda jagnummaa miti kun diqqoo ana laaltanii dogoggorina wallaahi summa wallaahi dogoggora seenaan hojjedhanis abbaa biyyaatiin aniyyuu kadhataan biyya namaa keessa jiraatu baqataan billichi jettee yeroon deebisee immoo isa darbadhu kan shuguxii na keessan baasin rabbumaan na hambise. Kun jabdii yookiin immoo jagnummaa koo himaan jiru hin godhina akkana. Hadhatuun du'e nam tokko naan gadi taru ture. Naa gadduu keessan hin barbaadu ture. Biyya namaa keessa mataa gadi qabattee jiraatta kabalamtee nama immoo nan gorsaa hadha ishee xanaan naqame malee. Kana hundatti kan naqacha Abdusseedha. Asliinis obboleessa kooti. Fatiyaanis obboleettii kooti. Laayiviirra nooliyaan sa'aatii 6 guutuu mucaasa Somaalilaanditti hidhamee murteen du'aatti murtaa'eefan iyyaa oole. Kanaaf namni narra laalu hin jiru callisee taa'uun na baasaana mana keessa. Kanas wal lolanii dhiisanii dantaa jalaati. Miira keessa jiru waan ta'eef. Nama 4 5 6 Abdusii Reedii Abdii Muktaar amaan namni achi dhibeen jiru hoo jarara darbee ana bira ga'a jedhee yaadee ture garuu Abduseen kottu jabaadhu jedhee kan dubbii kan hundatti naaf feere isa. Waan naqee waan aslii qabee seetti mera gaata biraan deddeebi'u amma gaa sana booda poolisichi hidhaa na galchee miti achi keessatti namni naa dawwalee Abdiisaa gaa beekaa sabboontuu danuu dhagaa akka jarraa hiriyaan koo tokko bilbila miliksee naa fide namoonni hedduun naa bilbiltee na dhabdanii namoonni hedduu jalaa mukaasee mana hidhaa keessa jira rabbiin naa kadhaan jedhe. Sana booda waan uumame hin beeku bakka. Waan uumame rabbumatu beeka. Sana booda akkuma ta'etti ta'ee akkam ba'u. Ijoolleen haala mijeessanii hiriyoonni koo kana gidduutti kan asliin dhufee hidhamuun arge. Waan iji koos hojjetaan jiru, gurri koos hojjetaan jiru, haadhi manaa kootii asiisii madaadhaa. Dhuftee fidani. Achumaan inni iyye. Ani miira koo to'achuun dadhabee warra kootii. Sana booda asliin isin haasofne mana yaa keessa wajjin turre. Sana booda an ba'uu irratti bakka nagaa buuftanitti jennaan lakkii hundaanuu nagaadha. Yeroon gadi ba'u dubbii nan dhaga'ee dubbii biraati. Almuhim haadha manaa kootii mana yaalaa geeffadheen jira. Akka carraa ta'ee manni yaalaan geeffadhe refer naa barreesse gara mana yaalaa kan biraatti. Hunda dubbatanuudha. Gara mana yaalaa kan biraatti refer naa barreesse rifatanii bakka biraatti na erganii. Yeroo nan bakka biraa sana dhaqu mucaan kee socho'uu hin danda'u jedhan. Socho'uu kanas. Waan nan ta'e yaa Oromoo. Waan nan hadha ta'e rabbi isin hin taasise. Kun horiyoon koo agalatoo mana tokkichoo Hafiz Alii na bira jiru. Wallaahi makiinaan na dhee oole. Waan nan ta'e of hin beeku amma walaa mataan koo kan komti. Waan nan jedhee kan qaba. Hundan dubbatan an waa hunda dubbachuu jaaladha. Bakka itti dhiisus nan qaba. Bakka itti dubbadhus nan qaba. Haadha manaa kootiitiif mucaan kun wareegama guddaa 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 isi kafalchiiseera. Uwwisuufi miti hiriyoonni koo hin beekne jiran. Akka carraa ta'ee waa ilmootiin waa danuu taane jirra. Kanaaf Ustaaz Riyaad kan isin beektanu biyya kana keessa jiran isinitti himan. Sheeknan dhaqee ittiin himan hin jiru. Akka qoosaatti miti kan haati manaa kootii keessa deeggeesse. Badaa mokkoramne. Baay'ee mokkoramne bakka baay'ee dadhabne. Keessattuu haati manaa kootii amantanis dhiiftanis guyyaa tokko akka dubartii kushiinaa galtee waa oowifattee nyaattee hin beektu. Dhorgee jechuudha. Bucuusii sochoonaan rakkoodha. Akka taate dubartiin ilmoo hawwitee akkasiin itti hawwituu fi akkasiin itti argattu isinuun beektu dubartoonni warri ilmoo argattan. Heerumanii ilmoo dhabuu jechuun waa hedduu jedhamte warri koo. Yeroon fuudha jechuudha. Isiidhaan anaan wallaahi rabbi ilmoo koo kana nan agarsiisin ijaan ilmoo duudhaa kana Samiiraan hin deessu. Iccitiin isin itti hime. Asuma jirannis anis asuma jira. Maaltu si cinqe? Hin deessu misiin. Duuka deemanii bultii si an faaraa miti. Bultii si diiguudha jechuudha. Diinonni si diinota. Lakkii buusiin da'uu hin dandeessu ati ilmoo barbaadda hin taane jennaan guyyaan guyyaa gaafa sanaati. Da'umsa irrattan hojii hojjechuu eegala jechuudha. Mana yaalaan hin geessini jiru. Waa hedduu dhaba. Alhamdulillah nan milkaa'e gammachiisuun barbaada. Samiiraa akkasiin gammaddu nan barbaada. Firris diinni isa dhabu. Gammannee ji'a 8 geenyee ji'a saglaffaatti galteerti. Mucaan socho'u jennaan baay'ee nee ture. Alhamdulillah rabbil alamin. Akka carraa anaa mana keessa jiru mucaan socho'e. Reedii Adamillee galatoomu dhufee na bira jira. Mana yaalaa guddaa sii geessinaa. Ashirnaan jedhaa ture anis of hin beeku mataa koo xaxadhee amaamaa kana mataa koo xaxadhee ciisaa ture. Dhufee mana yaalaa guddaa sii geessinaa abshir akka jedhee booddee alhamdulillah rabbil alamin kunoo mucaan koo socho'ee jennaan qoricha waan ta'e tees kennaniiru fi yoo amma booditti sochoone waan ta'u qoonaa jedhanii jedhanii doktorota. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mucaan kee socho'eera jettee haati manaa kootii ijoollee itti argina yeroo naqee ilaalu kan socho'ee argee. Kanaaf gammachuu yaa rabbi galata kee. Miira koo to'achuun dadhabe wallaahi. Amma nakbaaraa kana sin dhageessutti. Baganaa gammaddanii. Baga waliin gammanne. Asli hin dhagaa jirta miti. Haadha manaa kootii rukutteetta eeyyee rukutteetta siin dhossu alana. Sorry si argeera asatti join jettu. Shame yeelloodha dubartii ulfaa miti dubartiin dhaanu. Gara kootiin dhiifama sii godheera ammas. Hin godhamu asli. Godhamees hin beeku, hin godhamu. Eenyunuu kana sirraa qoluu hin danda'u. Wanti immoo na dubbachiise. Dhageessaa. Wanti na dubbachiise yoo xiqqaate dubartii kana akka rukutte hin beektaa. An hidhaa keessan kaatee naan jira. Sii jedhee dhufe balaarraa si hambisuudha jedhee dhufeen kaatee natti hidhamee mana hidhaa keessa jira. Biyaans yoo xiqqaate si eegee dadhabee san dubbadhe. Live galtee raachuu wajjin live game taphattaati. Ulfa rukuttee gaggabdeessa siin kuftu. Sa poolisiin ormi poolisiin harka na cabsaa oole, poolisiin waa meeqa na godhaa oole, bishaan itti qabu, garaa maalii gara jabeessa ta'uu kennan argaa. Dhugaan sitti himaadha. Dirqama ta'e. Yoo waan natti himtu yoo qabaatte baatee natti himuu dandeessa asti. Yoo isiin sitti rarra'uu miti, si rukutuu miti asti. Maal jette jalaa dabuu qabda malee hin dhahamu isheem. Ishii immoo dhaate. Obboleettii kee dhaate jennu. Asli. Obboleettii kee dhaate jennu. Yookiis itti dogoggortees haa ta'u, miira keessas galtee ta'u, ariifatee haa ta'u, dhaateetta miti. Maa tuffii naga nagoo. Warri kee akka sana gaggabdeetti atis na waliin ilaalaa turte, akkasiin godhataa turte lafarra teessee barcumarra. Warri kee natti dogoggortee nan darbadhe waarik dhiifama. Bakka manaa kimisii geessina ittiin na dukan dhuftu garaa maattu galee barcumarra si kaa'ee live si galche obboleessa koo. Wallaahi hin godhamu. Kana mufannaan koo. Dhageesse? Tu mucaan koo sochoone yoo. Aslii tu mucaan koo waa ta'e waan an callisee ijaan si ilaalu sitti fakkaata? Ilmoo koo ajjeeftin jedhaam. Maqaa keetiis maquma kootiis immoo ilmoo koo ajjeefte maquma kootiis immoo hin ta'u malee. Sodaattuu isii baalagee waan ta'e sodaattummaa koo argiteettatu. Ija kee durattan abbaa biyyaa ashqalaxxare. Kanaatu ragaa baata. Abbaa barbaadu yoo ta'e ofirraan callisu hin beekta atiyyuu bareechite. Kanaan dura na beekta, hadhas argiteetta. Tulmoon koo du'e yoo qacarraa ta'e. Ammoo boroo iftaanoo addallee socho'eera, boroo iftaanoo. Silaa wallaahi ana ta'ee mana kee dhufeen miila si qabee miila haadha manaa keetii qaba. Yoo miira keessa galee haadha manaa kee darbadhe jechuudha. Yoo xiqqaate eenyuun yoo xiqqaate kottu aslii seena sumaan. Yoo xiqqaate innan dallane sin galcha. Yoo xiqqaate asli, yoo xiqqaate jama'aa si wajjin turan Abdii Muktaar, Abbee, Amaan, hiriyoonni koo, hiriyoonni kee nu waliin turan suni nam tokko keessaa dhufee mana hakimii sii geessina maanaan jechuu didee. Isa kana waan an jedhu hin qabu. Deebii isin qabu, waan an jedhu isin qabu. Dubbiin akkasii uummata keenya nu hubadhaa. Taatee tasa uumame jedheen ture. Tullaa barakaatu. Tokkoffaa irratti baga Rabbiin mucaa kee si fayyise. Amma moo? Amma. Dhageeffadhu kaa Mubaarak. Mubaarak, dhagahi, dhagahi, dhagahi. Ilaa ani wallaahi jechuun waan godhe godhe jedha, waan hin goone hin goone. Ila haati warraa kee daa'ima garaa qabdi. Si galee haa aarii irraa galu wama isiin itti amantuun fidi, asliin akkana na dhaye jettee yoo isiin kakatte. Wallaahi Rabbi adagaa konkolaataa irratti habuusu yoo an Samiiraa akkana godhe garaa miti akkan. Miira keessa Na galtee dhagahi. ta'u ishii Miira isa fiida ta'u. Dhagahi, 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 dhagahi. Anoo harka maradhaa akka dhaabataa ture. Garaa qabdi, aboo intalli tun garaa qabdi, narraa qaba jedhee uummata kadhataa ture. Natti fiigaa iyyaa turte, lafaa dhuf dhoofti, darbatti, maal jetti. Si galee? Gizee tokko afaan irraa qabuu dadhabanii jennaanuma harka isii natti as fidde. Harka bitaa, harka mirgaa kana qofa ofirraa qabe malee walaa isi walaa sa'aadu abboo ani Rabbiin edena kun doora tokkoffaa kana Laa laa laa. qiyaamaa Sa'aduu yoo si garafte. Sa'aduu yoo si garafte. Wallaahi jallan hin beektu. Na dhagaye, ani ina dhiigni kiyya namatti mi'aa, namni irraan haasofne hin jiru. Ani kijibaa miti koo kun. Isa kijibaa fi miti. Wallaahi ani Samiiraa jechuun akkana tiisa bal'aa irraa kaase narraa kaase waan isiin feeten walitti nu fidi yoo feete miidiyaa irra fidi. Kalas. Walitti ani sitti Sigale? kalas. Isiini kan afaan sitti natti himte kun amma jette miti. Dhiisi waan isin afaan naan jette sittan hima. Ani ija kootiin hin argine dubbadheeraan haqa keessii galcheera. Ija kootiin hin argine waan ani ijaan hin argine hin kakadhu. Bas. Kanaaf dhiifamaa wajjin jarri keenya arraba dhaabaa duula Kasaniin ala dhaabaa. Ishi walaa isin walaa sa'aadus nam tokko maa dhayaa osoo taate mucattii guyyaa 3 guutuu na rafitu maan dhayin dubartii dhakkoo jedheetiin ofirraa kadhachuuf na dhibe wallaahi. Waan bilbiltaniif wallaale malee silkii sirraan kaafne natti bilbilaa turte hunda keessan homa isin girisiisee isin fide wallaale koo ani koo. Balleessa. Anamma maaltu jira beektaa fakkeenyaaf ina isu dhugaa rabbi amma hundi keessan ina kaleessa dheengaddaari guyyaa 4ffaa walaa sihi reedii abduuse abdi anything yoo as keessa jiru kagaaf duraa keessa yookiin haa ta'u gasirratti yookiin haa ta'u narraan dhoggin an arrafamuu kiyya garaa isin hin nyaatin gizee ani immoo ofirraa kadhachuu mana dhaqe maaltu girrisiisee akka isin fide naan galu takka lammata afachu lammata mootu anaafatti hiriyyaadha addaan nu dhogguu dhufte namichaan wollolte hidhamte anuu si faana dhufe rakkoo biraa osoo qabadhe baga hidhamtee jedheetti niin hafaami si faana dhufe akka waan ani si faana osoo ani si waamatin bakka ani si waamanii dhuftanitti osoo an didu ammallee hidhamtanitti ammallee akka waan ani si hiisetti gizee karaa gubbatti tumamu koo ani na dhibeeyyu barre si galee naan galu yaa'u muka jige qottoo itti baay'ata jedhanii. La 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 la. Muka jige hin jedhin. Muka jige yoo akkam ta'e hin beektaati. Haqni kee na biratti baduu barbaadu. Hadhas bori si wajjin nyaadhee dhugeera. Mana anaaf jechuun kan kiriyaatti mana keetii mana kootii wal jala deemnee taa'aa jira. Maaddii kee irraa nyaadhee wajjin hin jiraanne anaaf akka obboleessaatti tokko jedhe. Wal shawwannee hin beennu wal maal jennee hin beennu wal as qayyamnee hin beennu akkam beekutti. Asli waan na fide wanta sitti himu Abduseetu na fide kanaafan Abdusee madhe ansin himadhu dawwale kaasuu diddi dawwale kaasuu diddi dawwale kaasuu diddi sana booda Abduseen naa dawwalee nu qaqqabi kun anuuf Abduseen nu qaqqabi jennaan fiigee dhufe innaan dhufu miira keessa galtee dhaabataarta achumaanan maalan siin jedhee si qabe harka kee qabe asli adaraa na waraanna na ajjeesi siin himadhu adaraa siin jedhee dhiisi kaasa kana yeroo biraa keessaan dubbanna. Ani uummatatu dawwalee naasabee bori immoo ammas silaa duula kan arrafame bara sana kan itti duulame ana akka kun hin taaneefanii haqqi keessa galchee lakkii cubbuu duudaa ilmoon qaba akkuma isaanis ilmoo namaati. Ilmoon qaba duudaa waan naa dhalatu hin beeku. Bineensa ta'e nama ta'e. Ajandaa kana dhaabaa. Akkasuma ilaalaa amma rakkoon jiru maal beektaa mube? Rakkoon jiru maal beektaa? Ana gafere yoo aare waan godheef waan nama akkasitti maraatee wannoo jedhu miti tokkoffaa si galee ina lammaffaa mootu akkuma akka asi qabsiisin akka ati poolisaa wollolte anaaf si gubbaa darajarra jiraa miti gisee poolisicha gandaa uwwisa qabdu osoo ani irraa si dhoogu anaaf si jiraami. Eeyyee dhugaadha. Akkasuma ammallee wanni ati hubatuu qabdu abboo rabbiin addunyaa akiraan hoggansa miira ani hin dhoofu. Feetu amani yoo amanuu hin baanne mootu kun waan barbaade siifannoo jette waan barbaade. Qoy tarii isatti na qabsiifte ilaa isatti akkuma miidiyaa irratti odeeffamaa jiru kana tarii waan ati na qabsiifte seetee isan na dhee naan jette moo sii galee isa kana dhugaa jirtu tarii gaa waan ati na qabsiifte seetee isan na qabsiise jettee dubbatte ta'a akka goonu hin dubbannaa dhiisi. Kalas. Nan gaafadha. Samiiraa sii deessu moo keessaan dubbannoo doktor? Dhiisi keessaan dubbanna. Ilaamee keessaan dubbanna bakka dhiisi. Alaa kulli haal. Maaltu maal ta'e naariin? Si rukutee? Ilmoo kee garaa jiruun kakattaa? Ilmoo kee garaa jiruun kakattaa? Nan agarsiisin jettee? Mee cubbuu narra kaa'u. Cubbuu narra kaa'u jedhi mee. Laa yoo asin daane danda'ane. Yoo dhiifama guddaa. Dhiifama guddaa dhiifama guddaa. Ayyi. Kalas amma akka goonu ani bituu yoon tanaare erga dhahee.